silaa ijoollee keenya malee. Ijoollee Jimmaa ture wallaahi silaa. Maaliif dhuftee nutti heerumteedhaaf? Dhiira mitidha, dhiira miti. Dhalaan. Dammoo hin hatteedhaan malee isa dheengaddaattis waa balleessitee bad. Hattuu jettee ofirratti laxxaftee of gadhiiftaan. Beekaatanii bara. Wallaa tokko tokko fasaa. Ela, qoy suduudha waan si gaafadhaan tap tap godhaa guys. Waa wayi gaafi wayin si gaafadha. Abboonni maxabar dhumaa dhumaarra ga'e giiftaroonni dhufaaru maa inni akka kana. Akka nama akkana miti guys. Baalee moo Arsiidha adaraati. Sorry wanto abbaa kuna ammallee nan arrabsinaa, ammallee singleiidha guys. Ilaa, akkan isiniin jedhe, isin quraana baradhaa dura. Rabbi yaa ayyuha allaziina qara'uun jedhe, allaziina aamanuu ittaqullaa jedhe. Dhaggeeffadhu. Sittan himaa, dhaggeeffadhu. Tokkoffaa, tokkoffaa, tokkoffaa. Barakallahu fi yaa shee. Tokkoffaa, dhaggeeffadhu. Ani yoon ka'ee heerume, yoo abbaan manaa kiyyaa na hiike, baatiin 3 dabarfannaan anaaf jaarsi kiyya walitti haraami. Dirqama namni biraa na fuuchuu qaba isatti deebi'uudhaaf. Danda'u. Haraama. Eeyyuwa. Namni biraa na fuudhee yookaan kaana hidhatee ni kaana irraa buusee jaarsa kootti deebi'uu danda'a. Kanaan ala jiinni 3 dhumnaan kalas fashalaa'ee jira jechuudha. Kanaafuu maaliif isin gidduu namaa galtanii? Mucaa nagaan ta'aa jirtu hin maraachinaa. Jarri lachuu wal jaallatu, nagaan hojjan jiru waan ta'e wallaahi hin maraachinaa. Isiin takkaa waa dubbattee hin beektu, gadi baatee waan dubbattu. Isiin tarraa dubbataa jira. Reediin gadi bahee waa dubbatee hin beektu. Dhiisa. Dammoo wanti na gubi'an kaan addeetti lama fuudhaara. Kaan jaartii irratti fuudhaara. Kaan masaanoo ofirratti fuudhisaa. Gatii Jimmaa kun ijoollee Jimmaa zeega ijoollee iddee biraatti heerumte eenyu moo Paakistaanii Baangaaliittuu nama heerumaa jira. Leesh, kottaa nu ijoollee jaalalaati, no problem. Kottaa ijoollee Jimmaa fuudhaa, Wallaggarraa, Arsiirraa, Baaleerraa, welcome to Jimmaa Abbaa Jifaar. Oromoon kutaa 11 affeeramtanii jirta. Arrabsuu qabu iyyuu silaa ijoollee keenya, akkamitti deemtee iddee biraatti heerumte minaan jedhanii jechuudha. Kan na arrabsuu qabu silaa ijoollee keenya malee. Ijoollee Jimmaa ture wallaahi silaa. Maaliif dhuftee nutti heerumteedhaaf? Dhiira mitidha, dhiira miti. Dhalaan. Dammoo hin hatteedhaan malee isa dheengaddaattis waa balleessitee bad. Hattuu jettee ofirratti laxxaftee of gadhiiftaan. Beekaatanii bara. Wallaa tokko tokko fasaa. Ela, qoy suduudha waan si gaafadhaan tap tap godhaa guys. Waa wayi gaafi wayin si gaafadha. Akka biyya keenyaattis, akka kutaa Oromoottis, akkuma Itoophiyaatti. Dhiira tatama moo dubartii tatamti? Dubartii tatamti. Akka biyya Dhiira kanaatti. Kumee dhiira too nama bulcha akkam godhee namni abbaa manaa namaa ta'a guys. Meeshaan sila nama wayirraa na qabe hatuu hin danda'u. Never. Garuu dubartii namni attaallalee gowwomsee butii isa jedhamu fuudhee utuma nikaan namaarra jiru fuudhee galee irraa buusee nama fuudhutu jira. Wayi dammoo jaartiidhuma namaa nama hatutu jira jechuudha. Garuu wallaahi laazim dhiirri natamu. Hattuu jennaan dhuguma ofirratti faraddee, mucaan ofirratti faraddee, mucaan ofirratti faradde jettan. Bomboliinoo tokko. Shittoo tokko kennaa ammaa isaanii isaati. Bomboliinoo, bomboliinoo guys, bomboliinoo isii 30 Kinaaf hinaa wallaahi inshaallah ijoolleen Jimmaa Abbaa Jifaar rabbitti ijoollee fiqirii isin godhe, rabbitti ijoollee jaalalaa isin godhe. Kan jaallattanii wajjin wallaahi boolla wajjin galaa, boolla boolla wajjin hin galaa, boolla bakka nama jaallattan ilma namaa ta'u, nama si kabaju, nama si jaallatu taanaan yoo inni qabrii gale, yaa rabbi guyyaa tokko godheedhi qabrii keessa. Wallaahi laazim fiqiris kama qaabir nu abbaate hundi maal taatan isin amma doubleiidha guys, ajjirtaa gamni double guys, namoosisaa gocha bidiggee hojjechiis namu naataa. Wallaahi dubartii hatamuu hin dandeessi jedhee bara dhiirri. Guys, double dabaluu. My gifter, my good morning, my fira koo, my obboleessa koo, gara tokko 1000 nagaa ta'a. Akkan abbaati. Habiibtiidha. Dhiira wallaahi atuun gonkumaa hin danda'amu. Dhiira maal danda'a beektu? Jaartii namaa dhossee gudeeduu hin danda'atu warra qabu. Kanaan ala hattee kan koo godhachuun hin danda'u. Utuu hin danda'e silaa aan Doktor Abiyyiif jechuudha silaa. Utuu natuu danda'e Abiyyi Ahmadiif Jawaar Ahmadiin Jawaariin an hata silaan. Jawaariin an jaarsa godhachuu barbaada. Garuu hin danda'u. Hin danda'u. Never. Way Abiyyi way Jawaar. Kana lamaan keessaan tokko barbaada silaa. Mammee ilma Never immoo hin walloo danda'u. Biyyeessa keessanii isin dhiisee Wallaggaa fi Shawaa maaliif fuudhee kan jettu. Jaalala. Muuziqaan nu qabu ijoollee Jimmaa goota jaalala. Haga har'aa namni tokko walloo maqaa Sababa isaatti agarsiisuuti. commentiin taane barreessee hin jiru. Kanaa jennaan. Fi wallaahi obboleessa Jawaarii abshir. Walloo wuxaa kan si kabajaadha. Habiibi. Abbaatiin ulaal alaa sunnatu rasuulillaadhaan dhufteennaan ijoolleen Jimmaa gabbarallee qabu nikaa abbaa gaariirraa dhalanne. Ila ati imaana qabaadhu, addi keessa yuudiyaa qabaatu. Qabeenya iyyuu qabdaa siiniin jedhan. Wallaahi ni kaalaalaa sii godhan. Yommuu abbaan qabeenya qabaate jechuudha. Warra kaabaa ofii fuudhee tola sii kenna. Waa hunda sii godhe. Akkana ijoollee Jimmaa bira gabbarri hin jiru. Warra arraba baasaartan ana I am single. Eenyutti arraba baasaartu garuu kutaan hangaluun beeku. Eessatti arraba baastan isin? Eessatti? Obboleessoon ijoolleen Jimmaa wallaahi qabeenyatti illee namannu, qabeenya namaallee hin gaafannu, jaalala bakka fiqir. Ilaa sanyii jawwee jetti bara sanyiin jawwee arraba namatti hin baafta beekti fuutee akkanatti xiiqiin namaa wajjin jiraatti. Laala dhiisi mana sana jedha. Laala. Guys, qixaatii tokkoffaa. Qixaatii tokkoffaa siduuna galatoomaa wal keessa. Uy, eshi natti hima. አንደኛ punishment dhuftee life goalii kana guuttan. Maali life goaliin kee? Anu leenca ilmoo wajjin bira kaadheen bira bule kunoo. Anis akkuma 15 kanarra kaadhee takkaa fudhadheen beeku garuu. Qixaatii tokkoffaa guys, warra nama arrabsaa yeroo kana dhiisaa irraa natti tolaa bara. Anoo single maa na arrabsitan? Ana ammallee ganda tokko hin deemne guys, amma deemuu qophii xumureen jira malee. Deemuun qaba wallaahi inshaallah. Ijoolleen Jimmaa hin qajeelte bara, ijoolleen Jimmaa qajeeltee nama arrabsuu dhiiste jechuudha. Dabaltattee gasii jechuudha dhukkee nama Bara arrabsa. ijoollee Jimmaa keessa namni nama arrabsu hin jiru siduuna. Nu nama arrabsinu, namni nu arrabsee zimmi jennaa bar. Wallaahi nama arrabsinu nu. Wallaahi singleiidha. Doktor Mansuurat immoo maal jechuu? I am single now. Barumsa qabna kanaafi bar ijoolleen Jimmatti dhalattee guddatte. Ijoolleen Jimmaa qaraatu barumsa qabdi, sammuu qabdi bar. Mee nama dubartii Jimmaa keessaa quraana qara hin finne naaf yaada. Nama barumsa hin qabne ka timirti natsaatu iyyuu nama arrabsa, mana banate boo'a. Amma doktor durbummaa qabda. Yaa Rabbi kiyya, eenyu na to'an immoo. Gamme si'atu. Namaa dhoksisi jala. Abdi si'atu jaarsa namaati. Eenyu? Abdiseen. Nama wayii ani obboleessa doktora biyyee doktora Asliiti naan jedhaa jira. Ay wallahi Jimmaa, I love you so much. Wallahi bagan Jimmaa Abbaa Jifaaritti dhaladhan. Gandummaatti namanu yeroo bagan Jimmaa Abbaa Jifaaritti dhaladhan. I love you so much. I Dhaggeeffadhaan am very rakkoo very jaraa happy. Tokko nu fedhee boontu rakkoo nan arge tokko yeroo laalu, nama jarri qabna jedhan, nama jarri ija irra ka'atanii akka maalitti ilaalan sadii dhaban, ila akkatti maraatanii. Tokko Nasriyaanolee jedhi inuudhaa fuudhee, Dooktar Aslii jedhi Jimma fuudhee, Reedii jedhi Jimma fuudhee, dhugaa lama. Wayituu si bira raadhaan sitti qabee. Maraachuu miti, carqii gatuu gahu bar, dhugaa dabar. Wallahi dhuga of ajjeesuu geessu wallahi laazim. Rakkoo jaraa jechuudha. Nuti rakkoon keenya maali? Maaltu nurraa hanqa jedhanii immoo ofiin marammaran dhaqanii nama arrabsu malee akka saree jechuudha. Nama arrabsu malee rakkoo Dhiirri jara ammoo aqilii qabu, subhaanallah, wallahi laazim. Jaalala beeku dhiirri. Dhiirri jira jedhanii nu jalaa deemee jedhanii ifin gaafatan rakkoo jiru. Ilaa amma shamarri jirmaa guys, daadoo jilbaasa jedhan sanallee beetti laasinitti hima. Qorrisiisaa waan jedhantu jira. Abbaan mana halkan daa'imaa yeroo bulu ganama waan itti kennitu qabde jechuudha. Yana waan nyaachisantu jira qoba qobaatti. Abbaa manaa wajjin dubartiin Jimmaa teessee waan nyaatu waan nyaachisantu jira. Marqaa marqitee isa namaa wajjin nyaatamu miti laa qophaatti, wallaahi laazim. Ilan kabajaadhaan yeroo inni dhukkubu dugda isaa misiyaajii gootee fi a'aa jetti annaan dhammaa uffata isaa tokkostee fi itti kenniti. Waa meeqa jira? Ababaa sadii guutaa kaa. Waa danuu jira laa. Isinii galee ijoolleen Jimmaa Jawaartu jira. wallaahi. Ammas immoo aktivistii guddaan immoo Jawaar Wallaggaa fuudhee, Booranaa fuudhee. Yaa habiibti, namni jira jedhanii hundi ba'eera. Jawaarii wallaahi tun argadheettan cabsaanu garuu I don't know, garuu gaaf tokko wal arginee turre beektaa, tuun na fuudhe wallaahi wabillaahi. Maal qabatuun gaafa sana jawwee koo na fuudhe jedhe. Wee, yeroo sana durbummaan qaba gaafa inni biyya kana dhufu sana. Wayii maal qaba Jawaar wallaahi garuu asiisaa dhungadheera. Wallaahi yaa Rabbi, anaaf Jawaarii guyyaa tokko wal nu agarsiisi. Wallaahi Guyyuma tokko. matumaati. Ilaalaa isinumti. Wallaahi Jawaariin nan jaalladha guys, I don't know. Jajjabaan jira jedhame, namni jajjabaan jira jedhamee silaa ijji jaraa irra jiru, kan ijji jaraa miti, ijji Oromoo guutuu irra jirtu kan akka Nasrii Aanolee Iluudhaa fuudhee, Dooktar Aslii. Huh? Ee bade dalagaa na dhorgitanii. Taa'ii dhaggeeffadhu haasaa habiibti. Mee wallaahi jedhii. Ee wallaahi laazim dhugaa dabar. Indee? Jawween jechuudha Wallaggaa fuudheemi. Yaa. Ee dammoo maali rakkoon keenya jettanii if marammaruu, if laaluu isin barbaachisa. Maaltu jira? Rakkoon maali? Amma rakkoon ana qofa miti bar, gubata keessan natti baataa jirtu. Gubaan bakka baay'eedhaa isinitti baay'atee jira. Anaan. Imeen. Ijoollee Jimmaatiif muuziqaa wayii banaa wallaahi. Ijoollee Jimmaa Oromoo kutaa 11 harkatti galfachuu keessaniif ijoollee Jimmaa. Ana tole nama jara raambu. Wallaan azim. Jawaar hiikeera. Ijoollee Jimmaa wallaahi muuziqaa kanas. Amma immoo Harargee fuudhee bar, welcome to jennee bar. Jawaar hiikeera jedhanii of sabachiisaa jiru. ያኔ ጭንቅ ሰዓት ከአላህ አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው፣ ነፍሴ አትጨነቂ። ኢማሙ ሸፈዓ የሚሆንሽ አንድ የለም ከነቢ ሌላ፣ ኢማሙ ሸለሞ። ያኔ ጭንቅ ሰዓት ከአላህ አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው፣ ነፍሴ አትጨነቂ።